Egaa akkuma kanaan dura ilaalaa turre AutoCAD barnoota wal qabataa ta'e kutaa kutaadhaan isiniif darbatuun isaa yaadatama. Egaa kutaa AutoCAD kanarratti kutaa kutaadhaan egaa barnoota tiitoriyaalii AutoCAD kanarratti kutaa kutaadhaan darbaa turuun isaa yaadatama. Har'a kan nuun waliin ilaallu modifying tools kan jedhamu AutoCAD yeroo fayyadamnu tuulota baay'ee barbaachisoo ta'an keessaa isa tokko yeroo ta'u, modifying tools kan jedhaman erase, copy, mirror, array, rotate, move, scale, trim, chamfer, fillet kan jedhamanii kan biroon illee ni jiru. Egaa wanti kutaa kanaan dura darbirraa modifying tools adda isa godhu modify jechuun isa jiru sana fooyyessuudha waan ta'eef yeroo modifying tools fayyadamnu yookiin editing tool yeroo fayyadamnu objectii nuun kaasne yookiin objectii nuun fooyyessuuf yaadaa jirru jiraachuutu irra jiraata jechuudha. Kanaaf erga modifying tool irratti click goonee booddee wanta itti aanee nu gaafatu select object waan jedhuufi objectii nuun modify gochuuf yaalii gochaa jirru jiraachuutu irra jiraata jechuudha. Injiru ta'ennaan wanti nuun goonu hiika dhabuu waan danda'uufi modifying tool fi drawing tooliin garaagarummaan isaa drawing toolsiin haaraa kaasuuf jenna yookiin sketch gochuuf jenna waan ta'eef eessaa jalqabee sii kaasu iddoo kamii jalqabu jedhee nu gaafata. Inni kun immoo objectii isa kan modify sii godhu waan nu gaafatuu fi garaagarummaa isaa kana beeknee yoo jalqabne hunduma isaayyuu hubachuuf nu salphataa jechuudha. Egaa har'a kan ilaallu tokko tokkoon waa'ee editing toolii kana yeroo ta'u, akkuma slide irratti isinitti agarsiisuuf yaalii godhee jalqabarra kan jiru erreeziidha. Maqaa jarreen kanaa beekuu fi akkasii ilaaluu dandeenya irra kekkeenye. Kanaaf egaa objectii tokko errees gochuu barbaanne yoo ta'e objectii nuun errees gochuuf yaallu kuni jiraachuutu irra jiraata. Kanaafis akka fakkeenyaatti saanduqa tokko kaasee errees gochuu akkamitti akka dandeenyu ilaaluu hin dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf booksiin asirratti kaase yookiin saanduqan asirratti kaase kun dogoggora yoo qabaate kanaaf errees gochuun barbaade yoo ta'e deemeen tuulii errees jettu kanarratti cuqaasaa yookiin kilik godhaa. Sana booddee select object waan naan jedhuufi objectiin balleessuu barbaada yookiin errees gochuu barbaade kanan filadhaa jechuudha. Objectiin ani filadhe kun sirrii ta'uusaa enter gochuun mirkaneessaaf yeroo sana immediately hin badaa jechuudha. Kanaaf modifying tooliin amala kana wal fakkaatu hundum isaanii amala akkasii qabu. Objectii qabnaa, toolii deemnee filannaa, sana booddee objectii keenya filannaa, enter yoo jennee gochaan itti aanu raawwataa gochaan nu barbaadnu jechuudha. Fakkeenyaaf isuma silaa saanduquma silaa kanatu koppii gochuu barbaanne iddoo kana koppii jira waan ta'eef kana filannaa select objectedha. Objectiin keenya kana sana booddee enter jenna. Maal nu gaafata dubbisuu qabna. Specify base point. Kanaafu eessaa qabdee garamitti koppii gochuu barbaadde kan jedhu beezii isaa kana iddoo kanatu beezii godhadheeti sana booddee iddoo kanatti koppii gochuu barbaade horizontaalii fi vertikaalii deemuu nan danda'a. Actually horizontaalii qofa deemaa jira. Sababiin isaaf iddoo kana ortootu ifee jira waan ta'eefidha. Gaafa ortoo irraa kaasu lafan barbaade geessee koppii gochuu nan danda'a jechuudha. Iddoo kanatti allaayimentii kana eegee asiinis allaayimentii eeguu nan danda'a karaa lachuu. Akkasiin koppii gochuun hin danda'amaa jechuudha. Egaa allaayimentii ma eeguufanii kana sarara kana hordofee koppii gochaa jira malee yeroo hundumaa akkasitti godha jechuu miti. Akka barbaachisummaa isaatti nuun koppii gochuu hin dandeenya jechuudha. Kanaaf koppiin illee akkuma silaa objectiin jira. Objectii keenya ergee qabaannee koppii deemnee kilik goonaa. Kilik goonee booddee objectii koppii gochuu barbaanne sana select goonaa. Sana booddee enter yoo jennu
eessaa qabee koppii sii godhu nu gaafata. Sana booddee itti agarsiisna poointii isaa jechuudha. Sana booddee akka salphaatti koppii gochuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraani miirariidha. Miirarii kana ilaaluu fi rektaangilii tokkoon kaasa. Tiraangilii tokkoon kaasa. Tiraangilii kana irratti tiraangilii kana fakkaattu asii ortoorraa kaasee tiraangilii kana fakkaattu jira haa jennu. Tiraangilii kana kan yookiin achi galagalchuun barbaade yookiin immoo kana kan fakkaatu iddoo kanatti kaasuun barbaade haa jennu. Tiraangilii kana yookiin miirarii kan jedhamu kana yookiin miirar tuulii kana fayyadamuu fi akkuma yeroo miirarii keessatti yookiin daawwitii keessatti ilaallu gidduu keenya miirariin sun sarara ni barbaada waan ta'eef miirarii nu barbaada jechuudha. Miirarii tokko asitti kaasnee asitti miirarii kana kaasee distaansii kanaaf kana gidduu fi objektiin asitti miirar ta'u distaansiin inni dhufu wal qixxee ta'a jechuudha. So kana maal goonaa kana miirar gochuun barbaade yoo ta'e kanan kiliik godhaa. Erga kana kiliik godhee booddee objektiin miirar gochuu barbaade kanan filadhaa. Sana booddee objektichi sirrii ta'uusaa okay godheen mirkaneessaaf. Sana booddee miirar laayinii kamirratti miirar sii godhu na gaafachaa jira. Asii ishee kanarratti gaafan kiliik godhu maal jedhee na gaafataa erase source objects jedha. Objektii isa jalqaba jiru kana balleessuu moo dhiisuu jedhee na gaafataa jira. Yoo balleessi yoon jedhe yes jedhee waa'ee barreessaa jechuudha. Yoo lakkii lamaan sayyuu nan barbaada yoon hin jedhe inniin barreessa no jechuudha. Sana booddee no yoon jedhee objektiin lamaan sayyuu naa ta'a jechuudha. Akka kana ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf yes jedhee nuti barreessisitti agarsiiseeti. Miirariin filadhaa. Wanta miirar akka ta'uun barbaade kanan filadhaa. Okay hin jira. Sana booddee miirar laayiniin filadhaa. Sana booddee tun yes jedheeti inni jalqabaan badaa jechuudha. Lamaan isaas kaawwachuu hin dandeenya, isa jalqabaas balleessuu hin dandeenya jechuudha. Akkuma kana objektii wal fakkaatan garuu akkaataan taa'umsa isaanii faallaa waliif ta'anii bifa miirariin kaasuun hin danda'ama. Inni kan biraanii miirarii kana yeroo jennu select jedhee ituun miirarii select godhee tun objektii filadheeti kiliikiin godhaa. Specify mirror line jedha. Tun objektii sana mataa isaatii godhee tun akkas godheeti maaltu ta'a kan jedhu ilaaluu dandeenya. Tun intareedheeti akkas ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf akka inni walitti maxxanee taa'u sana booddee kana gidduudhaa balleessuu illee yoo barbaanne saanduqa kana fakkaatu tiraangilii kana fakkaatu argachuu dandeenya jechuudha. Kun amma beeziinsaa wal qixxeedha. Tiraangilii lamarraa walitti finnee hojjenne jechuudha. So kan biraan amma distaansii barbaade tarree haa jennu laayinii tokko asii haa jennu laayinii tokko filadhee gama kanatuun 20 tuun jedheeti distaansiin 20 ishee kanadha. Kanatu callisee si ol qabeeti. Distaansiin asii kaasee aga asii jiru 20. Miirarii kan biraa immoo objektii kanaa kaasee haga asiitti 20 fagaadheetuun kaasuu barbaadeeti maaliin godha jechuudha. Ishee kana balleessuu nan danda'a. Distaansii kana baruu waan barbaadeefidha. Maaliin godhaa objektii kana miirarii filadhee booddee objektii kana duplikeet naa godhi yookiin miirar imeejii objektii kanaa naa kaasii jedheen intarin jira. Sana booddee kiliik godhee gaafa akkas godhu intar gaafan godhu distaansiin as gidduu fi asiif as gidduu jiru wal qixxeedha jechuudha. Inni kan biraan saayidii barbaanne miirar kana gochuu dandeenya kanuma jechuudha. Objektii kanaan intarin godhaa miirarii kana asirratti ta'uun gochuu barbaade akkas gochuu nan danda'a jechuudha. Yoon barbaade immoo asirrattis gadi miirar gochuu nan danda'a. Intar asii asirratti ta'uun godheeti akkas gochuus nan danda'a jechuudha. Kanaaf objektii jiru modify gochuun keessaa tokko miirariin amala akka kanaa qaba jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo arreedha. Arree jechuun fakkeenyummaan ilaaluu wayyaa iskeerii tokko 20 utuun kaasee
digdama C enter C means close achi square akka kana itu digdama jira ta'eeti square kana yeroo digdama kaasurraa arreedhaan duplicate gochuun hin danda'ama distance isaa gidduu isaa sirriitti enne jechuudha kanaafuu arree kana gaafa click goonu boksiin akkasii kana fakkaatu tokkoon dhufa baay'ina isaas addaan fageenya gidduu isaanii jirus asuma irratti sirreeffachuu hin dandeenya jechuudha. Egaa arreen kun rektangulaarii ta'uu danda'a. Rektangulaarii jechuun bifuma kana kan fakkaatudha. Poolaariin immoo bifa akka kana rotate goone yookiin ofirra naannessinee gochuu dandeenya jechuudha. Ammaaf mee rektangilii kana haa ilaallu. Kuni number of rows dha. Dalga kana ammas irratti ilaaltu yoo taatanii 1 2 3 jechuun row 1 2 3 ituun ishee kana 20 yoo ta'e egaa kana baay'isuu kana ta'a waan ta'eef kana baay'isuu kana amma 12dha mee kana 4 haa goonu isa kana immoo 5 haa goonu sana booddee 5 baay'isuu 4 20 ta'a jechuudha. Row kana 20 gochuu barbaade row kana 4 gochuun barbaade akka kana 1 2 3 4 isa kana immoo si gadi immoo 5 sana booddee isheen kun distaansiin asii kaasee aga asii jiru 20 asii kaasee asii kan jiru 20. Egaa offset kan jennu offset row fi column offset waan jedhamu kuni addaan fageenya objectiin form gochuuf jennu kan jiru gidduu isaa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf amma asii kaasee aga asii 20 ta'e nan gidduu isaa 10 hambisuu yoo barbaade yoo ta'e asii kaasee safara waan ta'e 30 gochuun qaba jechuudha. Kanaafuu row dha ta'ennaan amma 30 godha jechuudha. 30 godha jechuudha. Amma asii isa objectii asitti formi ta'uuf jedhuu fi gidduu isaa 20 hambisuu yoo barbaade yoo ta'e inni kun already 20 waan ta'eef isa kana 40 gochuun qaba jechuudha. So kana booddee select object waan jedhuu fi objectii kana deemee filachuun qaba jechuudha. Enter gaafa jedhu deebi'ee dhufa. Sana booddee okay active ta'a. Boksii kana fakkaatu duplicate godhee addaan fageenya wal qixxee ta'e irra nu kaa'a jechuudha. Isheen kun gidduun 10 kun gidduun 20 jechuudha. So boksii kana fakkaatu yeroo 20 kaasuurraa al tokko kaasnee arreedhaan duplicate gochuu dandeenya jechuudha. Maatriksii kana fakkaatu maatriksii asiin 4/5 tiin nu kaa'a jechuudha. Inni itti aanu immoo move kan jedhudha. Moviin ishee kanadha. Ishee kana amma objectiin kun 20 iddoo kana jiru square kana gara kanatti move gochuun barbaade yoo ta'e move irratti click godha. Sana booddee objectiin filadha. Enter gaafa jedhu beezii kamirraa kaastee garamitti buttanaa jedhe gidduu isaas qabee bituu ni danda'a, as qabee bituu ni danda'a. Akkas godhee gaafa lafa barbaade geessuu ni danda'a, distaansii illee gahuu ni danda'a jechuudha. Tun 30 gasheetii 30 irra deeminaa ta'a jechuudha. Or isuma kana filadhee yooni haa jennu move godhee enter gaafa jedhu qabee lafa barbaade geesses kaa'uu ni danda'a jechuudha. Kanaafuu moviin distaansii barbaade irra butuu ni dandeenya dimensionii gashinee yookiin immoo qabnee lafa barbaannetti click yoo goone nu faana deema achi booddee achi kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru roteetiidha. Roteetii kana fakkeenyaaf objectii tokko kaasnee rotate gochuu yoo barbaanne laayiniidhaan objectii kana fakkaatuun kaasuu barbaade kana yoo ta'e objectii kana ofirra naannessuu barbaade yookiin objectii kana akkas naannessee ishee keessa ol seente kana gama kanaan kaa'uu barbaade yoo ta'e meeqa naannessa jechuudha digirii 90 naannessa jechuudha. Kanaaf rotate gaafa jedhu objectii filadhu naan jedha objectii kana sana booddee enter gaafa jedhu base pointii kanarraa digiriin ittiin naannessuun gashaa jechuudha. Sana booddee 90 yoo gashee bifa kanaan naanna'a jechuudha. Inni jalqaba akkas ta'e ture ofirra naannee jechuudha. Kan dudduubatti deebisee 45 naannessuu ni danda'a. Rotate select object enter
base pointii kanarraa naannessin jira 45 gaafa godhu kana ta'ee ta'a jechuudha. So 45 naannessuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf paartiin kun baay'ee salphaa ta'etu jiru. Steepii ma jiru sirriitti yoo hordofne steepiin isaa wal fakkaataa jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo iskeeliidha. Iskeeliin iddoo kana jira. Iskeel jechuun wanta tokko guddisuu yookiin xiqqeessuudha. Wanta tokko guddisuu yookiin xiqqeessuu ta'e immoo reeshiyoon ittiin guddisnuu fi ittiin ol kaasnu jira waan ta'eef reeshiyoo isaa erga barree booddee lakkoofsi nuni gashinu yoo tokko gadi ta'e objektii nuu kenname sana gadi buusaa jirra. Lakkoofsi nuni gashinu sun tokko ol yoo ta'e objektii sana scale up gochaa jirra yookiin enlarge gochaa jirra. Insa sana keessatti immoo reduce gochaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf amma objektii kana scale up gochuu yoon barbaade selecting godha sana booddee enter godhee gaafa gashu base pointii kamirraa kaasee sii guddisa naan jedhe iddoo kanaa kaasii naa guddisi yoon jedhe akka kanatti naa guddisa. Kanaafuu maal inni barbaadaa jiru maa inni percentii meeqaan akka yookiin reeshiyoo meeqaan akka naa guddisu dachaa lamaan guddisee yoon gashee lamaan gashaa jechuudha. Sana booddee amma kana naa ka'a jechuudha. Yommuu wanti kun dogoggora lakkii anoo gadi buusuun barbaade yoo ta'e ammas iskeeliitti hin deebi'aa achi objektiin filadhaa enter gaafan jedhu ajendu asii qabnees guddisuu hin dandeenya dirqama walakkaasa ta'uu hin qabu. Base pointii isaa kana objektii kana walakkaadhaan gadi buusuu iskeeliidhaan gochuun barbaade yoo ta'e 0.5 hin gashaa haga kanatti gadi xiqqaatti jechuudha. Egaa kana fakkaata. Inni itti aanee jiru baay'ee impoortaantiidha kan itti amanee tiriimiidha. Tiriim kan jedhamu mallattoo ishee kanarraa. Mallattoo ishee kana tiriim jechuun irraa kutuudha jechuudha. Iddootti wal caccaalee jiru irraa akkamittiin irraa gaggabaabsina kan jedhudha. Fakkeenyaaf amma objektii kana fakkaatuun qaba. Objektii kana fakkaatuun qaba. Objektii kana fakkaatuun qaba. Objektii kana fakkaatuun qaba jenna. Amma paartiin iddoo kana jiru kun hin barbaachisu yoo ta'e maaliin godhaa kana irraan kukkutaa jechuudha. Akkuma maqasiitiin irraa kunnu irraan kukkutaa jechuudha. Ishee kana kilik goonee booddee amalli ishee kanaa wanti waraqaan irraa adda taasisu ergi kilik goonee booddee lafa duwwaa irratti raayit kilik gochuu qabna. Lafa duwwaa irratti ergi raayit kilik goonee booddee deemnee objektii irraa kutuu barbaadne irratti kilik haa goonu irraa nu kutaa jechuudha. So kana fakkaata jechuudha. Egaa galatooma viidiyoon kun yoo isinitti tole like godhaa. Hiriyoota keessaniif waliif daddabarsaa. YouTube koo hordofaa. Viidiyoo kana fakkaatu hedduutu jira.